Ifaa taatu gaggeessaan keenya ta keessa keenya ta keessa siif jiru bar Rabbiin keenya osoo nu dadhabduu bar qalbiin teenya nagayaan nuuf galii ya tiruu teenya osoo nu dadhabduu bar qalbiin teenya nagayaan nuuf galii ya qomoo keenya. Si dura roobee si haa tolchu faana. Si booda roobee si haa tolchu faana imalti tee daandii guddiina si eeybifne si guddifne sitti tufne firaa fi ahlii wal faana si dura roobee si haa tolchu faana si booda roobee si haa tolchu faana imalti tee daandii guddiina si eeybifne si guddifne sitti tufne firaa fi ahlii wal faana. Deemtee laffaatee waa meeqa taatee qunnamtee balaa jiruu jijjiiruuf tattaafattee keessaa fi alaa yaabbii jireenyaa tanarraa taanii utaalaa as geesse har'a jajjabaachaa fuuldura laalaa inshaa Allah. Inshaa Allah siif godha Rabbiin kee jireenya kee kan hundarra caalaa. Siif godha Rabbiin kee jireenya kee kan hundarra caalaa. Siif haa taatu gaggeessaan teenya ta keessa keenya ta keessa siif jiru bar Rabbiin keenya osoo nu dadhabduu bar qalbiin teenya nagayaan nuuf galii ya tiruu teenya. Osoo nu dadhabduu bar qalbiin teenya nagayaan nuuf galii ya qomoo keenya. Si qaceelchuuf baanee maatiin as jirra waa hillan keetii fi hiriyoota maara aalii ollaa kanan baafi fiira baay baay jenne si eeybifne nagayaan nuuf galii si dhaammataa jirra nagayaan nuuf galii si dhaammataa jirra. Deem nagayaan galii jiruun tee guddiina si haa simattuu tan gamaa gamaana siif haa dhangalaatu rizqii wal faana ol si baasee si guddisee si haa agarsiisu amrii isaa tan akkaan jabiina si haa agarsiisu amrii isaa tan akkaan jabiina. Siif haa taatu gaggeessaan teenya ta keessa keenya ta keessa siif jiru bar Rabbiin keenya osoo nu dadhabduu bar qalbiin teenya nagayaan nuuf galii ya tiruu teenya osoo nu dadhabduu bar qalbiin teenya nagayaan nuuf galii ya qomoo keenya. Bakka itti deemtu tan tana sii caala jireenya bareedaa tan siif taatu faala tan qilleensi sii si bareechu fuula qananiinsa tolinni isaa mijjaan isaa Rabbiin siif haa banuu tan isaa balbaala. Rabbiin siif haa banuu tan isaa balbaala. Nagayaan bahii nagayaan galii galaa bareedaa deemii imaltaahii imaltuu bareedaa bariin bariisaa gama kee areedaa deem daraarii qunnami gaarii akkuma dhayxee milkii wal baarii. Siif haa taatu gaggeessaan teenya ta keessa keenya ta keessa siif jiru bar Rabbiin keenya osoo nu dadhabduu bar qalbiin teenya nagayaan nuuf galii ya tiruu teenya osoo nu dadhabduu bar qalbiin teenya nagayaan nuuf galii ya qomoo keenya. Siif sinqeeysinee eebba teenya san du'aayin siif bannee karra biyya san siif kenninee qulfii bakka san siif marsinee marsuu teenya san hortoo taheef faana taheef milkii taheef bakka deemtu san milkii taheef bakka deemtu san. Si gaafachuu malee atin gaafatin guutamuu malee sirraan hanqatin wanni hin taane sirraan mul'atin hamtuun harkin sin muudatin deem nagayaan galii nurraan guufatin. Deem nagayaan galii nurraan guufatin. Siif haa taatu gaggeessaan teenya ta keessa keenya ta keessa siif jiru bar Rabbiin keenya osoo nu dadhabduu bar qalbiin teenya nagayaan nuuf galii ati ruu teenya osoo nu dadhabduu bar qalbiin teenya nagayaan nuuf galii ya qomoo keenya. Adda bahuu jibbinuus gaarii siif hawwiina. Milkiif gammachuun tee nuufis cimiina. Jiruun jiraannaan ammaas wal arkiina. Guyyaa gaarii hiree gaarii deem nagayaa milki siif hawwiina. Deem nagayaa milki siif hawwiina. Rabbiin ol si qabee siif haa kaayu baallaa. Milkii tee wajjiin sin godhin faallaa. Obboleessi dhugaa qalbii wallaalaa. Rabbiin sin dhoofin halaalaa. Siif haa kannu rizqii halaalaa. Rabbiin sin dhoofin halaalaa. Siif haa kannu rizqii halaalaa. Siif haa taatu gaggeessaan teenya ta keessa keenya ta keessa siif jiru bar Rabbiin keenya osoo nu dadhabduu bar qalbiin teenya nagayaan nuuf galii ati ruu teenya osoo nu dadhabduu bar qalbiin teenya nagayaan nuuf galii ya qomoo keenya. Siif haa taatu gaggeessaan teenya ta keessa keenya ta keessa siif jiru bar Rabbiin keenya osoo nu dadhabduu bar qalbiin teenya nagayaan nuuf galii ati ruu teenya osoo nu dadhabduu bar qalbiin teenya nagayaan nuuf galii ya qomoo keenya.